Dhabe. Ilmoo tiyya ati haadha tee yaanne ati nan feetu miyyee. An sin beeku. An harma keen hoone gad bahe ati asirra. Wantoota hoodhadhee guddadhe mala gad bahe asii. Nyaa'ee guddadhe. Yoom haadha argee beeka. Ilmoo tiyya akkana hin ta'in abbaa kee mee maaltu akkana si barsiise maal waan akkanaa si barsiise maal akka waan akkanaa barsiiste muciyyoo. Abbaa kiyya badaan hin dubbatin ati. Abbaan kiyya nama gaariidha. Haadha abbaallee isatu na guddise. Dhaluu osoo taate doqxanillee raammoo dhalti. Ati na dhalte boo'aa hin qabdu. Wanti guddoon guddisuudha. Ilmoo tiyya. Si tole? Bareeda? Wallahi. Hanqas na geessee jirta firraan galchuudha. An barsi jaalladha. Si fuudhuun si barbaada. Si fuudha yoo ati hayyama. Yaa kana fuudhu kumaas jira saniifuu na fuudhuuf hin baddini galatame hayyee deemee boqqoo biraa hojii haasofna. Taa'e akkana hin ta'in an si jaalladha. Dhugaan si jaalladha. Haadha manaatiin si gochuu deema. Haadha ijoollee tiyyaa. Taa'e akkana darbitee hin deemin hin gaabbitaa guyyaa tokko. Waan jiru hundaa wal hubachiifna beekna. Kanaaf irra sodaatu. Ani beekta. Garuu ati waan bareedaa taate saniifis si jaalladha waan biraa seenee. Ayyaa kana bakka na jaalatte bara waan ati bareedu taate kan illee si jaalladha beekta. Kanaafuu atis ani malee hin jaalladhu illee si malee hin jaalladhu. Bareedina anaa si caala silaa. Asii na caala Anaa si caala. jechuun nu lamaanuu waliin caalu. Lakki lakki anaa si caala namoonni danda'an jaa saniifuu ani xiyyaaf abdii irraa qaba. Kun rakkoo hin qabu ati na caaltus itti wal harkachuu qofa malee kun rakkoo hin qabu. Waan biraa ta'e. Dhageessi arraan tanarraa jalqabee qulfiin mana kanaa mataa hin banu. Si galtee ma? Ta'e. Bareedu. Ati isa waan mana siin kan godhe. Yoo na fuute malee osoo hin fuudhin dura waan akkasii argita. Dalaa heerumee bahee miti ani dubbatu ni beektu. Dubrummaan bara waan daqiiqaa shaniiti. Ati akka waggaa shanii gootee kanaan itti turta ammaan. Ati dubrummaa ati haasawaa ooltan dhageessan daqiiqaa 5 qofa tun. Kanaafuu dubrummaa miti ani dhiiga keetu kafaluu danda'a. Siinii bunaa ni beekta. Siinii bunaa xiqqoo san. Bara dubrummaan ati haasawtu tun dhiiga siinii sanuun guutu ni beektaa dhageesse. Ati dhiiga xiqqaa san gannaanee jetta. Ana immoo sangaa qaleetiin baaldii guutuu siif ganna qaayyee. Kanaafuu dhaggeeffadhu amma xiqqishoo as jira kara kiyya. Laal. Dhiiga sangaa guutuu dhiqaddaan immoo ni nuga badda dubrummaa kiyya barnaaf kabajaadha. Dubrummaa kiyyaa fi dhiiga sangaa waliif fiddaati. Dhageessa. Xiqqishoo maal reefu kun sitti hin turame asii keessa hin jiru gara kiyyatti. Asii qimee xiqqoo. Laal. Tokko. Laal akkana goone. Akkas goone. Kana hundaa garta kun siifiin dalagee kana hundaa. Akkana mataa gubbaa akkana siif kaa'ame. Dhageesse? Waan inni gubbaa kaa'atan ni beektaame? Dhiiga keen kee sirriitti sii kafalaaye. Si gargaaru? Wal qabadhu shaanta naqadhu akka jirutti. Asiillee fuudhu. Yoo si hanqate immoo ammaan sii dabalayee asiillee fuudhu. Laala bakka tanaa illee asiinis. Fuudhi si bara akkati fuutuufi akkati namni birasitti takkallee. Dubrummaan kiyya maallaqaan gurguratu hin ta'ee maallaqa kana yaaddu qabadhu. Maalli hidhumata laakiin kabaja dubrummaa kiyyaa hin dhumtu qabadhu maallaqa. Saniifuu kanaaf mana kana fiddeemi qabadhu. Caaltuu gattaa kaa caaltuu. Caaltuu. Caaltuu caaltuu. Caaltuu kottu deebi maallaqa shaanxaa guutuun sii guuta. Caaltuu. Maali obboleettii tiyya maaltu si jala bade maal taate? Hedduun addunyaa kanarra ani malee hin jirtu. Anis hin jira kaa. Ani kanan jenne kaan dhufee maallaqa gubbaa na gannaqa kaan dhufee sin jaaladha naan ja'a mee ani akkamiin taamee naan amma kaan sin fuudha naan ja'a mee ani amma akkamiin taamee kaan sin jaaladha yoo si dhabe ni gaggaba naan ja'a mee akkamiin taamee haala cirratanii haala hokotanii. Haya ati tokko maaliif hin filan kana hunda keessarra? Kamiin filadhee kamiin dhiisee mee naami diraa na dura deema. Silaati guyyaattu kamitu sitti tola? Sila ani dheeraa tokkoon jaaladhee dheeraadha bareedaa homaan jiru garuu laakiin dubrummaati maallaqa inni rabbanirraa bitachuu fedha. Inni maallaqa qaba ani immoo jaalala deema inni maallaqa nan deema ani akkas hin fedhu. Sila kaati jaalatte san maaf hin heerumin? Inni na jaalatee duraan yaade inni immoo garuu maallaqa nan deema maallaqa hin fedhu jaalalaan fedha jaalala. Khalas akkas taanaan khasiin fuula hajee maaf hin heerumin? San baanta san bareedallee miti fakkotaa rifeensillee maluun as baatee jirti. Sanurraa dhiisi. Dulloomellee fakkaata nama guddaa fakkaata rifeensillee irraa ka'ee jira ilkeenuu akkuma jijjiirti. Gabaaba yoo hin sanuu na beekta waan dheertu ta'eef nama dheeraa akka kiyyaatiin barbaada. Karaa kanaaf inni guyyaa karaa deemnu laa wal fakkaatu. Khalas akkana tana obboleettiitii if eegi. Jaalalti maallaqa qabaa kun gabaabaa kun fokkotaadha kun naafitaa kun naafittuu akkanidde. Dheeraan ati baantu san ka maallaqaan si deemu san mumkin si jaalatu mumkin si jaalatu kasiin fuudha san kajee mumkin si jaalatu hundaafuu qoradhu. Jettee mee akkamiin taanaan silaa dheeraa kanaan fadhamee akkamiin wallaaloo dubbii. Ati amma bareedina isaa laalte moo maallaqa isaa laalte? Bareedina isaa. Kanaafuu haasati qoradhu inni maal fadhaa yaadii itti walii yaadii waliin maxxansiidha. Ayyoo baltee baratan har'a akkamitti oltaa? Maal fayyaatti? Bareedduuti. Amma aariin sirra galteeti? Amma maatii miti. Na araarfattee hayyee laakiin garuu. Hundeen irraan dhumne garuu aarri. Beektaa anaatu badii qaba. Anaatu si aarse beektee guyyaa anaatu balleessite guyyaa sana dhiifama naa godhi. Waan hafte immoo sirraa hin fixu deema. Maal tolchitee na araarsuu feeta? Tolcheetiin si araarfadha beekte. Duraanuu anaatu beektee akka killee lukutti akkanatti si naannessu tureemi. Amma sirriitti si araarfadha. Akkam godhuu feete immoo gaafa duraa san maallaqa naa kanatti ammoo maal godhuu deemta? Argeetiin jira beekte. Maallaqaa fi daabaa kanaa fi waa hundaafuu ati akka hin shawwadamne. Amma bareetiin jiraame. Kanaafuu waan ati feetu bareetiin jira. Sirriitti si gammachiisama. Hayyee kamma siin gammachiisaati kennu. Waan ajaa'ibaatiin si qopheesse. Waan akkam? Saapiraayiziin si godhuu deema. Wayitumaan achi dhaqeen si agarsiisa. Hayyee tole. Garuu waan badaan ta'e. Waan badaa anuus hin dandeessisu bara. Maaliif isin fiddee? As waliin si fideef. Fiddee tana jalaa waan ati feetu baaseetiin siif kennuu deema. Kanaafuu kottu na. Mee asumaan gad taa'e. Hayi hulaa maal cuftaa? Banaan dhiiftu? Jechuun hulaa cufa hulaa beekadhu hulaa nama cufata namni mana fi qabu tokkotti. Namni yoo rafuu deemu hulaa cufata malee akkanumatti kanaan afaan deemtaa. Amma dhageessa kabajaan inni si kabaju kan inni maallaqa siif kennu kan inni waa hunda siif kennu siif hin taaneemi amma laal dubbii xiqqoo ta'e sirraan bahin dhageesse gatii simma. Dafi baafadhu uffata kee imma dafi. Dafi. Maaliif akkana baddee? Baatii kana hunda baddee eessaa dhufte amma? Akka asitti deebuu na barbaadda. Waan san hunda narra dalagde. Waan namni namarra raawwatu sirra raawwate bara. Wayi waan addaati. Kabajaa dubartii takka osoo hin fuudhin osoo hin kaan godhatin dirqii akkasitti dubrummaa isheen irraa fudhatte bara ni wallaalte ni irraanfatte san. Dubrummaa wanni uumamtee beektee numaa fi warra dhiiraa jechuudha. Ta biraatillee yoo si hafte as kenna. Ajaa'iba qabdaa'u. Tabraa feetaa'u akkas taanaan hadiyyaa guutuu takkan si fide tasan caaltu. Haa tasan caaltu moo? Achi deebisuu ree? Atummaan fudhachuu qophaa'e amma si hannu deema. Hayi mee dhalaa dubaraatti biraa naaf deemta moo? Maal maal naa kannu deemta? Ee dhalaa ajaa'ibaa si bituu deemta ajaa'ibaa. Mee duuba if jala keessa moo? Amma deeggarsa safaa xanarra dhiisayyee safaatti hin jirru. Ani amma garaa hin qabu. Baatii 3 egaa garaa qaba. Egaa akkas na godha irraa laa amma baatii 3 garaa hin qabu. Saniifuu qophaa'e akka inni kana godhattu na fuutuuf. Garaa hin qabaa? Maal garaa qabdi? Nyaata hedduu nyaatte moo? Safaaxaa dhiisis hin jee bara ilmooteeti malee. Ani moo? A'uuzu billahi min shaytaani rajiim. Anaatiitu garaa si godhe? Hin qaafattuu bara inni kaaddaa na fakkaata. Iyyaa miti jechuu feeta sanuu. Dhageessa, an takkaa dhalaa ulfeessee hin beeku. Dhalaa hedduu wajjin deemaa ni beektaami. San hundarraa hoo takka ta'u waan akkana naan jettan jirtu ati maqaa kiyya na balleessuuf deemta. Yookaan caccabseetti miikkaa qumaama si guura malee kan inni irraa gabbee. Gabbee naan jette amma ilmoo teen fedhu jechuudha. Ilmoon tiyyaa miti hin fedhu. Dhageessa, yoo ilmoon tun dhugaa tiyya taate maallaqa sittiin kannaa amma dhaqiitii mana yaalaa dhaqiitii suuta ofirraa buusi. Ofirraa buusii tasanuu osoo qaafannetti bara ilmoo ofirraa baasan bar namni ni du'aa bara hin dhageenye tanaati. Duutee fi jiraattee tasanii annan galchu. Kan inni irraa gabbee. Ati garuu osoo ani jaalatin dura akkanatti inni irra daddabre dirqiin sanaan tananii beekta ani maallaqa keetillee hin fadhu. Illee dura waan an jaalatu jaalaltee jaalala kijibaati jechuudha sa. An takkaa nama jaaladhee hin beeku waan san malee. Amma gabbaatamoo siin caccabsa. Hayyee humaatii miti waan caccabsuuf mirgan qabdu caccabsuuf. Ma ilmoo ta'e hin fedhu jechuudhaami. Beene hin fedhu. Humaatii balleessi gaafa mucaa saniitu na qabe irra. Ndagayaanis si boona karaa seeraanis si boonaan jee anaatti. Amma dhaqiif amma. Anis jaaladheetiin duraan si jala deemu jira ati illee kabajaa hin qabdu. Beenu amma dhaqiif. Dafi. Deemi dhaqiif isumaaf. Bakka biraatti ulfooyteeti dhuftee keetii naan jetta. Kiyyaa miti ilmumaa tunu deem. Teree maal taate? Waan hin dhufe immoo sitti himachuullee ni qaanfadha kaara. Mee akkamitti sitti himadda? Maal sodaatta gaan sodaattiin hin sodaatin himee natti himi. Atiin tun qoricha aadaa dalagaami saniifuu kaa qoricha san keessaa qoricha tokko hin barbaadu. Kanuma nama ajjeesu naan hin jeeyin malee rakkoon hin jiru. Lakki namallee na ajjeesu akkasillee miti. Maali kaa duba kana mana ajjeefne yoo taate maaliif himuu sodaattare? Ani ammallee sitti himullee sodaadheetiin jira. Mee akkami sitti himaree? Hookaan natti himi yookiin narraa gabba egaa ka'iiti. Tun iddoo dalagaatiiti. Hayya siifin hima tarii hayyee. Hayya gaa himi gaa dafiiti dafii himi mee maali? Hayya siifin hima garuu jaalallee kiyya tokko bira dhaqeetiin mana isaa dhaqeetiin iccitiin dheertuudha isaa siifin hima. Garuu mana isaa dhaqeetiin dirqiin na qabee garaa na godhe amma garaa hin qaba saniifuu garaa kana ofirraa baasuun bara amma ofirraa buusuun fedha. Baatii meeqa? 3-4 ta'uu hin dhabu. Maaliif calliftee manatti itti dhayxe? Saniifuu baatii 3 fi baatiin 4 ilmoo ta'ee jira saniifuu sirraa baasuun haraami. Duboon hin beekaree osoo fayyinaa malee garaa na godhe duuba akkamiin godhee osoo guddisuun feenetti haanarraa baatu amma. Sirraan baasu gaa ifirraa baaftee siin qabsiisaa beekaa. Duboon malli maali mee maal qabu yoo naa kana nama kaaniif kan taamee ani akkamiin taamee akkamitti? Ani ilmoo namaatiin baasaa na dhageesse dawaa adda addaatiin kannaaf malee an. Amma naaf kana jechuudha mee? An sittiin kannuuti kainarraa gabbayi. Mee maal qabu yoo naa kana ta'e mee maal isiin tur mee maal sii gooti nama kaanuun kan dhaggeetiin jira. Narraa baatamoo narraan baatu amma kaatee. Baay'ee sirraa hin baatu. Bayi narraa bayi narraa ilmoo namaatiin baasaa mijaani. Ilmoo guddoo tanaa ilmoo namarraa baasaa. Deemnarraa. Sagalee maaliitiin dhaga'u jira? Daa'imni isaa mana kiyya dhuftee daa'imni boochi. Gurra kiyya moo daa'imatu boo'u jira? Ilaalu. Haay! Way dhugumaan daa'ima! Way maaltu asin naa darbee kutu? Way anaati! Way! Way! Way bareed. Way callisina. Maalumaa si darbe maalumaa as kaayee kutu. Way anaatiyee yaa bareeddu maalumaatu si darbe. Haalli diimtuu san immoo gurraattii san immoo magaala san immoo yeroo maalumaa si darbe. Nam tokko hin jiru. Naasu. Way anaatiyee. Way ilmoon anuma fakkaatti way anaatiyee haa dhiiroo daa'imni tiyyuma maalli namaaf fidee si darbe. Maalumaatu as na darbe dhiiroo. Way anaatiyee mucayyoo bareedduu sana. Dhiiroo tiyyaa ija guddoon tiyyaa fi abboon kiyya akkatti nu barsiisanitti ilmoon yoo quba harkaatii fi quba miilaatiin si fakkaatin teetii miti jedhu dhiiroo tiyya maal way qubni kunoo kiyya. Meeqa miilaa dhiiroo kiyya asirra deebi'ee ilaalu. Abbaan anuma ta'uu hin dhabu. Haadha taate waan beeyne. Meeshaa bishaan dhugunaaf fiigi. Daafi gaan hin dheebodhee beeyte. Feene! Babaati yookaan bishaani. Bishaani. Ati yeroo hunda wayitaanee waa sergadhe waan inni itti sergadhe sana naaf fiddu. Kunoo? Bishaan naaf fidde haa fiigi. Kun bishaani. Hayyee. Mucayyoo tun akkuma haadha isiiti. La hawla wala quwwata illa billah. Kun bishaani. Eega. Duubaadhaa bara kun. Laaltee hin gartuu? Itti dhiqadhuuti dhugi gaha. Baabaa tiyya bara kun saabuna fiirii jedhanii hin qabne. Deem deebisi bishaan fidine. Hayyee. Deem. Hayyee itti. Mataa na dhukkubsite sun. Amma kun bishaani. Kanaa maaliin godhatu? Bishaani. Ugga nyaata nyaattu. Hayyee. Waa faatti mummuttaa gahay. Wayin ittiin mummura. Eega. Baabaa tiyya kana deebisiiti. Bishaaniin dhuguu siin jee bishaan. Ati bishaan hin beektu? Hin beeku. As keessa jira bishaan as keessatti gad naqiiti. Deebisiiti naafa. Ati beekaa akkana gootaame? Beekaa akkana gootaame yeroo hunda? La. Dhugi hayi. Sukkaaraan dhugaa? Sukkaara ol qabeessa man dhugu? Shaayitti naqxee ganaa. Wayisa guddaa ishee. Barbaree dhagaa kun. La. Sukkaara. Barbaree barbaree. Maaliif kana goota? Hayyee kalaas waa biraa si fidama. Amma naan fidiniiti. Dhagaye. Waa ummatti naaf fiddu sanaa hin fedhu. Narraa dhiisi baaba. Galatoomeyyee. Naa guddatteemi? Maashaallah naa guddattee jirta babaati. Amma barumsi kami? Gaha. Barumsi sirriitti sii galuu jiraame? ABCD nan si kadhasee jiru kun. Ee baaba. Taphadhu akkanatti mataa keessa na dhahee. Akkana na dhahee. Ilmooti amata shan dura asitti darbeetiin deemee yaa rabbi naa jiraachisi. Yeroo numa jirti lubbuun yaa rabbi naa jiraachisi. Mee akkam jeetiin seenamee yaa rabbi dhiiroo mana wayii jiratanii mana kanumaan numa jiranii keessa dhiiroo yeroo jaartii biraa fuudhee ilmootii miila jirti. Yaa rabbi mee akkamumaan ta'a yaa rabbi naa laaffisi. Ilmootii ijaan agarraan deemnaan kunuu naaf takka yoo naa kana illee tolchan yaa rabbi. Mema osseneeti ilaala yaa rabbi naa laaffisi yaa rabbi. Lakki alhamdulillah ulaan banaana farshaallee qaamata shanii numa jira lakkiin jijjiiree numa jiranii yaa rabbi ilmoon keessa numa jirti. Feeneeti akkami? Mee daftara na kite bareeda. Eessatti daftara? Biyya Deem daftara keessatti bee. Namichi tokko na qabattee naan gataa jirti. Namittiin akkam? Namittiin akkam? Way baga jiraatte ilmoo. Hai hai hai. Hojii biqilaa jiraatte. Wayi kottu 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 bisiraan quufa kottu. Hai hai hai. Maal jettise? Wayi ilmootii wayi kottu kottu. Maal haasofte ilmoo teetan? Tun ilmootii bara. Intal maal haasofte ilmoo tiyya? Ilmootii. Na wajjin dhalte ilmoo tiyya. Baba, annutu. Ilmootii ani bar haadha teeti bar kottu mii kottu mii. Ani haadha hin qabu. Haadha tiyyallee man tiyyallee isa. Ilmootii ani bar haadha teeti bar baadisa gargara si baadhee ilmootii anaas dhalee bar kottu miti kottu kottu ana ammaa teeti. Ani sitti sin beeku sitti hin dhufoon. Agarteemi? Wala baatii 9 wala guyyaa 2 namnummaan si beeku hin jiruti. Kottu mayyoo kottu mii. Achi deem. Laal ji'a 9 miti. Sa'aatii 9 waan gara qabattee hin fakkaattuti. Wayi lakka bakka ilaa jirtu bar ilmootii bar isii lakka bakka ilaa jirtu. Deem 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 noo jireenya dhallee barati. Deem kophaa tiyyaan laal irratti irra dhumee irra du'ee guddifadhe mucayyoo tiyya as himma deem. Namichi nu jaaqiniiti nurraa gabbahe achi. Ilmootii lakka akkana jeelte tas dhalte ana ammaatii yoo kottu miitii yoo kottu. Mee hoguma takka mana kana hoguma takka bas ni dhungadha. Ati dhuftee ijaan laaluun keetu dogoggora isii. Gaafa akkas na gootu sana xeen dogongoraa miti. Kam inni? Dhiyoo san dirqinni qabattee garaa nu goote inni yaadattu san. Ayyoon dogoggoraan waan san raawwadhe ati deebiteeti ilmoo lafa darbita. Qushaasha akkasitti hin darbine abbaa biratti hin darbe maaliin balleesse? San qofaa miti beeyte ani dogoggorri kiyya silaa hedduudha. Dhalaan 5 fi 6 beeyte. Kanaafuu ani akka ati darbitee ummaan tanaan bareenisi. 3 dhuftee 3 tiyya jau jirti. Haati akkasii taatee hin beekne mala yeroo ammaan tanaan. Lakki lakki jijjiiraa miti anaa darbe anaa beeka anaa haatisi. Amma kanaafuu na dhageessa. Laal hulaatuun banaadha. Deem bana dhukku banattee ol seentetti. Dhageessa siin ajjeesa malee gabbee. Ilmootii ati haadha ta'e yaadne ati nan feetu miyyee. Ani sin beeku. Ani harma keen hoone gad bahe ati asirraa. Wantoota horadhee guddadhe mala gad bahe asiidha. Nyaa'ee guddadhe. Yoom haadha argee beeka. Ilmootii akkana hin ta'in abbaa kee mee maaltu akkana si barsiise maal waan akkanaa si barsiise maal bakka waan akkanaa barsiiste muciyyoo. Abbaa kiyya badaan hin dubbatin ati. Abbaan kiyya nama gaariidha. Haadha abbaallee isatu na guddise. Dhaluu osoo taate doqqaanillee raammoo dhalti. Ati na dhaltee boo'aan qabdu. Wanti guddoon guddisuudha. Ilmootii wayi ribatee namaa tokko naf godhee. Bitti gabbee bayi bayi. Baaba. Maaf na joyixi? Hiyyaatiin baabaati. Nagumaa asoo itti malee wanni takka illee wanni isin jettu sun hundinuu kijiba. Kanneen hattuudha si hattuu deeman beeyte na jalaa si hattuu deeman baaba. Dhageesse kanneen hattuudha na jalaa si hattuu deemani jarri amma isitti afuriimi. Kamumanta mee kamumanta mee kamumanta. Wayi ilmootii wayi ilmootii. Wayi namaa tokko naf godhe silaa darbuu baadhee gaafa san mee maaliif hin darbe mee maali jiruun naaf hin dabarre mee maaliif hin dabarte wayi ilmootii.